السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا يوتيوب channelي أم زكريا باقي نقيان لفتني أنا سنق قبل الحمد لله. إيه نموني يروج القباتي بقرا يوتيوب channelي كيا لفتني باقي نقيان لفتني لايك شير سبسكرايب قوتشو لأنه هردفا يوتيوب هنا قد ساسن جدا har'a waan tokko qabadhee isinii dhufe innis maaloo jettani akkamitti aappii nuuni irra meeshaa xalabachuu dandeenya ka jedhu isin agarsiisa. Jalqaba irratti pileestoorii keenya ni seenna. Erga pileestoorii keenya seenne nuun hojjennetti barreessina. Yoo nuun hojjennetti barreessine anama waan buufadhee jiruuf isin install gootanii buuftanii ana open jedhaani haala kanaan naa dhufa jechaadha. Kunoo seenee jira. Aappii bareedaadha. Meeshaalee kwalitii namaa fida. Wantoota hundumaa bilbilas ta'e waan barbaadde manatti sii fida. Kuduraa ta'e wantoota garaagaraa wanta nyaatamus jechaadha. Wanta dibatamus uffata saala kanaan sii fida. Waan gaggaarii namaaf fida. Aappii bareedaadha. Haala kanaan xalabachuu dandeettanii akkamitti xalabanne isa jedhamu isinitti agarsiisa. Ana hordofaa isiniin jedha. Erga install goonee gabbuufne asirratti bakka kana jechaadha wanta barbaannu irratti barreessina. Ana fakkeenyaaf haala kanaan bakka sarchi kanatti waan barbaannu irratti barreessineeti ilaallaa jechaadha. أبوت جرانيف زين الحابدين نبدا افتديني رحمتك ديني أما سلسول جت وان بربادة والله يحب المحسنين قولي ربي قدها نما واسط جت على هنا وان بربادة يون جرى انجرو سنين جراني يو ورقة مجتنا يا قدها نمو مكامتك بربي قدان اتنيت بشان قباك إبدا أركت واهندا قبض قرآناني نبدا على كنان سرسي قونا فكنا نما هيرقرو جريتي بريسو جرا هيرقرو نمان هيدون بيتني أبا مولو جرميلين بيكما واحد جري بيكما حالة ساقافنا دفع أكاتا دبنا إسا فايدة سامي داسا إسينيت أغرسيسا أما فوجينا طلبنا على كنان isa kana irratti dhooftan jechaadha. Fakkeenyaa fi qarshiin isaa hagam akka jedhu yoo ilaaltan asitti kun qarshii riyaala jedha. Qarshii osoo hin taane riyaala 27 fi saantiim 95 riyaala biyya Saa'udii jechaadha. Akkuma biyya keessa isin jirtaniitti isinitti hima. Kan itti aanu jala kanatti guyyaa sii dhufu siin jedha. Maayi 29 ji'a amma keessa jirru Ingilizii 2022 kana ji'a shanaffaa guyyaa 28 sii dhufa jedha. Har'a fakkeenyaaf guyyaa 25 guyyaa 3 booda dhufa jecha. Kanaafuu yoo barbaanne wanta kana hin xalabanne jettee itti yaaddee waa hunda waan barbaaddes keessaa filattee gosa barbaaddu waan itti barbaaddu hundumatu jira waan ta'eef meeshaa barbaaddu hunda itti guuttattee xalabattee laallattee erga kaatee booda maal akka gootu sitti agarsiisa. Dibata garaagaraatu jira. Zayitii rifeensa waan hundumatu jira. Haala kanaan waan barbaadde xalabachuu dandeettanii jechuudha. Anama kanaaf tokkuma kana isinumatti agarsiisuudhaaf haa ilaallu. Akkasitti meeshaa kana qopheeffannee kaane aadi ka jedhu kana tunda isa jalaa kana jecha inni argitan jedheetuma yaada. Aadi jennaani haala kanaan nu fida. Haala kanaan bakka kana nu fida. Bakka kun maal jedha Arabiyyaa jedhama. Akkasumatti beekan amma tasa ta'e lama waan xalabee jiruuf kun yoo meeshaan keessanillee osoo dogongoraan meeshaan wal fakkaatu lama ta'e bakka kanarra lama jedhee isinii fida. Amma haga 3 sii oofa. Anama tokkoma qofa waan barbaaduuf tokko jedhaan. Kun dura asitti 55 naan jedhe amma 27 fi saantiim 95 naan jedhee jira. Erga haala kanaan meeshaa keenya waan barbaannu hunda itti guunnee xumurannee booda
isa dhumaa kana tunna jechaadha kun isa gari jallaa kan asittiin tunna haala kanaan nu fide jechaadha imeelii nu gaafachuu jira imeelii nu gaafata imeelii kana asitti waanuma barbaanne jennee fakkeenya nama waanuma isuma kana xalabuuf waan barbaaduuf homargi jedheetti guuta fakkeenya haala kanaan itti guutee jira jechaadha paaspoortii illee waanuma argitetti guutuu dandeetta dirqama paaspoortiin 8 ta'uu qaba malee waan biraati miti cheekimaa fi anamma waanuma barbaaduuf diduutti jira paaspoortiin hundi sirrii miti siin jedha yoo sirrii hin taane jechaadha seenansaa yoo dubbatu siyaasaatti hima kitaabban adda addaa keessatti argama waan kana ulamaan baay'ee barreessanii nu badhaaftee diini rahmata keetiin qubsumni Muawiyaa gaafa san shaamirraa lafa qonnaa wahee qaba madiinaarraa ooyiruu Abdallaa abdu Zubeerii wal biraa gabroonni Muawiyaa bakka adda addaarraa facaasuuf bobbahar lafaa miiraarraa asii fachi ilaallee bitaa fi mirgarraa lafa miidhaaniirraa hojjetaa oolanii nu badhaaftee diini rahmata keetiin asitti maqaa keessan barreessitanii waanuma argitan jettanitti barreessitan fakkeenya waanuma feetan jettanitti barreessitu irraas godhanii garii lafa saarra kaanis jalaa balleessanii midhaan saarra irra deemaa oolan waan bibbiqileerra Abdallah ibn Zubair umriin saa dardara dallane kalama fudhate jarjara harkaariitiin taa'ee barreesse waa mara jedhee walagarra xalayaa boodaani nu badhaaftee diini rahmata keetiin seenaa kana Aidal qarniin nu adeesse Abdallah naariidhaan xalayaa barreesse jecha hamaa jedhee dallanee jabeesse waa'ee haadha saafaa tuqeetti barreesse haati Muawiyaa hindiidha yoo dhageesse haala kanaan guutee jira amma waan hundumaa xumuree jira jechaadhaan naabanamee jira lookeshiina ergisiin jedha haala kanaan si gaafate jechaadha erga haala kanaan si gaafate lakkoofsa bilbilaa kan itti guutisiin jedha lakkoofsa manaa asitti si gaafate kuno asitti lakkoofsa manaa si gaafate lookeshiin ofuma isaatii barbaadee fudhata jechaadha kuno anama kan ittiin goonne ofuma isaatii waan hundaatti guuttatee jira lakkoofsa manaatti barreessita erga kana goote booda Waita talayan kiya sibira gese debi ke ilalen sibdo faf kopese ergamati kenne hari danga gese ergami chalkani guya de megese daite bira gese boda talayani nubada afsedini rahmata kedini erkan kuwaita Muawiya bira gawo ilale rifate dubina masgawo yeroo jecha isaa hunda dubbisee ka'u galteef dubbiin dallantu jabaate ta'u ilmi isaa Yaziid ijoollee reef lafaa ka'u isa mari'atee murtiin maala ta'u Yaziid baay'ee aaree wayituma dhagahu jedheena qophaa'u daddafee waraanni nu badhaaftee diini rahmata keetiin akka Yaziid yaadetti hamma balaan ka'u jedheen dubbii kana yeroo kennuun ta'u waraanni dhumminaan amma akka qophaa'u baay'inni isaa mataa yoo Madiina gahu kan duddubbeen isaa reefnu biraa ka'u dhaqee mataa Abdallaa wayita muree ka'u dhaabbatee walitti kekennaanuun ga'u amiira xiqqeessee garuu na jaan bahu Muawiyaan Yaziid yoo dhagahee ka'u
لكي أكن تاو جدي المساتيني نبدا افتديني رحمتك تيني haala kanaan itti guutee xumuree jira jechaadha hordoftoota kiyya. Waan hundumaa lakkoofsas imeelis kallattii ergitan kana itti guutee xumuree jira. Okay jedhaani. Erga lakkoofsatti guuttanii koodii isin erge jechaadha bilbila keessan irratti koodiin isinitti erge kana itti guutte kuna lakkaatti jira. Obsaan eeggannaa jechuudha ganne koodii nuuf fiduufi. Balla irgaasatini nubada abtedini rahmatakidini ayana kana dake biragahe sila sadar kan sajaibate utwarate wanti taute muawiyan khalifa biyame kate erga lakkoofsa keenya nuuf fide jechaadha hiriyoota koo. Haala kanaan aadi jennee asitti xumura jechuudha. Fakkeenyaaf koodii qofa tafee koodii kana qofatti bita daqiiqaa hedduu waan lakkaa'utti jiruuf viidiyoon keenyatti dheerata waan ta'eef seef kan jedhu kana isa jalaa kana tunnee achi booda xalabannaa jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota YouTube chaanaalii Ummi Zakariyaa baga nagayaan dhuftanii anis naga qaba alhamdulillah. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kiyyaa dhuftanii baga nagayaan dhuftanii like, share, subscribe gochuudhaan na hordofaa. YouTube kanaa guddisaa isinin jedha. Har'a waan tokko qabadhee isinii dhufe innis maaloo jettanii akkamitti aappii nuuni irra meeshaa xalabachuu dandeenya ka jedhu isin agarsiisa. Jalqaba irratti Play Store keenya ni seenna. Erga Play Store keenya seenne nuuni jennetti barreessina. Yoo nuuni jennetti barreessine ana waan buufadhee jiruuf isin install gootanii buuftanii ana open jedhaani haala kanaan na dhufa jechaadha. Kunoo seenee jira. Aappii bareedaadha. Meeshaalee quality namaa fida. Wantoota hundumaa bilbilas ta'e waan barbaadde manatti sii fida. Kuduraa ta'e wantoota garaagaraa wanta nyaatamus jechaadha. Wanta dibatamus uffata haala kanaan sii fida. Waan gaggaarii namaaf fida. Aappii bareedaadha. Haala kanaan xalabachuu dandeettanii akkamitti xalabanna isa jedhu immoo isinitti agarsiisa. Na hordofaa isinin jedha. Erga install goonee gabbuufne asirratti bakka kana jechaadha wanta barbaannu irratti barreessina. Ana fakkeenyaaf haala kanaan bakka sarchi kanatti waan barbaannu irratti barreessineeti ilaallaa jechaadha. أفوت جرانيف زين الحافظين نبدا افتديني رحمتك ديني أما سلسول جدت وان بربادة والله يحب المحسنين قولي ربي قدها نما واسد جدت haala kanaan waan barbaaddan yoo hin jirre hin jiru isinin jedhani yoo argame jechaadha. يا قدا نمو مكامتك بربي قدان اتنيت بشان قباك إبدا أرقت واهندا قبض قرآناني haala kanaan sarchii goonaa fakkeenya nama heergiroo jedheetti barreessee jira. Heergiroon namoonni hedduun beektanii abbaa moduu jedhameellee beekama. Waa hedduu jedhee beekama. Haala isaa gaafa naa dhufe akkaataa dibannaa isaa, faayidaa isaa, miidhaa isaa isinitti agarsiisa. Ammaaf wajjin haa xalamnu. Haala kanaan isa kana irra gadhooftan jechaadha. Fakkeenyaaf qarshiin isaa hagam ka jedhu yoo ilaaltan asitti kun qarshii riyaala jedha. Qarshii osoo hin taane riyaala 27 fi saantiim 95 riyaala biyya Saa'udii jechaadha. Akkuma biyya keessa isin jirtaniitti isinitti hima. Kan itti aanu jala kanatti guyyaa sii dhufu isin jedha. Maayii 29 ji'a amma keessa jirru Ingilizii 2022 kana ji'a shanaffaa guyyaa 28 sii dhufa jedha. Har'a fakkeenyaaf guyyaa 25 guyyaa 3 booda dhufa jecha. Kanaafuu yoo barbaanne wanta kana hin xalabanne jettee
itti yaaddee waa hunda waan barbaaddes keessaa filattee gosa barbaaddu waan itti barbaaddu hundumatu jira waan ta'eef meeshaa barbaaddu hunda itti guuttattee xalabattee laallattee erga kaatee booda maal akka gootu sitti agarsiisa. Dibata garagaraatu jira, zayitii rifeensaa waan hundumatu jira. Haala kanaan waan barbaadde xalabachuu dandeettanii jechuudha. Beekama. Anama kanaafi tokkuma kana isinumatti agarsiisuudhaaf haa ilaallu. Akkasitti meeshaa kana qopheeffannee kaane aadi ka jedhu kanatudha. Isa jalaa kana jecha inni argitan jedheetuma yaada. Aadi jennaani. Haala kanaan nu fida. Haala kanaan bakka kana nu fida. Bakka kana maal jedha Arabiyyaa jedhama akkasumatti beekan amma tasa ta'e lama waan xalabee jiruuf kun yoo meeshaan keessanillee osoo dogongoraan meeshaa wal fakkaatu lama ta'e bakka kanarraa lama jedhee isinii fida. Amma haga 3 si oofa. Anama tokko qofa waan barbaaduuf tokko jedhaan. Kun dura asitti 55 naan jedhe amma 27 fi saantii 95 naan jedhee jira. Erga haala kanaan meeshaa keenya waan barbaannu hunda itti guunnee xumurannee booda isa dhumaa kana tunna jechaadha. Kun isa garii jallaa kan asitti tunna haala kanaan nu fide jechaadha. Imeelii nu gaafachuu jira. Imeelii nu gaafata. Imeelii kana asitti waanuma barbaanne jennee fakkeenya nama waanuma isuma kana xalabuuf waan barbaaduuf omargi jedheetti guuta. Fakkeenya haala kanaan itti guutee jira jechaadha. Paaspoortii illee waanuma argite itti guutuu dandeetta. Dirqama paaspoortiin 8 ta'uu qaba malee waan biraati miti. Cheekimaaf anama waanuma barbaaduuf diduutti jira. Paaspoortii kan kee sirrii miti siin jedha. Yoo sirrii hin taane jechaadha. Seenansaa yoo dubbatu siyaasaatti cima. Kitaabban adda addaa keessatti argama. Waan kana ulamaan baay'ee barreessanii nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Qubsumni Mu'aawiyaa gaafa san Shaamirraa lafa qonnaa wahee qaba Madiinaarra ooyiruu Abdallaa Abdu Zubeerii wal biraa gabroonni Mu'aawiyaa bakka adda addaarra facaasuuf bobbahar lafaa miiraarra asii fachi ilaallee bitaa fi mirgarra. Lafa midhaaniirra hojjetaa oolanii nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Asitti maqaa keessan barreessitanii waanuma argitan jettanitti barreessitan. Fakkeenya waanuma feetan jettanitti barreessitu. Irraas qoodanii garii lafa saarra kaanis jalaa balleessanii midhaan saarra irra deemaa oolan waan bibbiqileerra. Abdallah ibn Zubair umriin isaa dardara dallane kalama fudhate jarjara harkaariitiin taa'ee barreesse waa mara jedhee walagarra xalayaa boodaani nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Seenaa kana Aidal qarniin nu odeesse Abdallah naariidhaan xalayaa barreesse. Jechahamaa jedhe dallane jabeesse waa'ee haadha saafaa tukeetti barreesse haati Mu'aawiyaa hindiidha yoo dhageesse. Haala kanaan guutee jira. Amma waan hundumaa xumuree jira jechaadha. Naabanamee jira. Lookisheena ergisiin jedha. Haala kanaan si gaafate jechaadha. Erga haala kanaan si gaafate lakkoofsa bilbilaa kan itti guutisiin jedha. Lakkoofsa manaa asitti si gaafate kunoo. Asitti lakkoofsa manaa si gaafatan lookishiin ofuma isaatii barbaadee fudhata jechaadha kunoo. Anama kan ittiin goonne ofuma isaatii waan hundaatti guuttatee jira. Lakkoofsa manaatti barreessita. Erga kana goote booda
كسنا الراسا مبدان كوس بلس تتونا تججين الرتيقا كيس جديت ليا الرتي مقام اللتيس ويتا تليان كي سبرا كيس جبي كيلالين سبرو ففكو بيس ergama tikenne hari danga gese ergami chalkani guya de megese daide biragese boda talayani nubada sedini rahmataki dini ergan kuwaita muawiya biragawo ilale rifate dubina masgawo yero jechaza hunda dubise gawo kalte dubin dalanso jabate dawo ilmisa yazidi jollere blafakahu isa mariyate murti malatahu yazid bayare waitu madagahu jedena kopahu daddafe warani nubada tedini rahmataki dini akka yazid yadeti hamma balangahu jeden dubbi kana yero kennun tahu warane dumina namaka kopao bayini sama tayo madina gahu kandu dubeli sare flubira gahu ndake mata abdallah wa tamure gahu dabate walitik kenanu nagahu amira tikese garuna jambahu muawiyan yazidi yodaga gahu lakki akanin tahu jede ilmasatini nubada tedini rahmataki dini haala kanaan itti guutee xumuree jira jechaadha hordoftoota kiyya. Waan hundumaa lakkoofsas imeelis kallattii argitan kana itti guutee xumuree jira. Okey jedhaani erga lakkoofsatti guuttanii koodii isin erga jechaadha bilbila keessan irratti koodiin isinitti erge kana itti guutte kana lakkaatti jira. Obsaan eeggannaa jechuudha ganne koodii nuu fiduufi. Balla erga saatini nubada tedini rahmataki dini ayana kana dake biragahe sila sadar kan sajaibate autu aradahe wanti taute muawiyan khalifa biyame kate erga lakkoofsa keenya nuu fide jechaadha hiriyoota ko haala kanaan aadi jennee asitti xumurra jechaadha. Fakkeenyaaf koodii qofa tafee koodii kana qofatti bita daqiiqaa hedduu waan lakkaa'utti jiruufi viidiyoon keenyatti dheerata waan ta'eef seef kan jedhu kana isa jalaa kana tunnee achi booda xalabannaa jechaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردوتا يوتيوب channel زكريا باقي نجيان لفتني أنا سنة قبل الحمد لله. نموني يروج القباتي في يوتيوب channel كي لفتني باقي نجيان لفتني لايك شير سبسكرايب قلتونا هردوها يوتيوب هنا قد ساعة سننجلا هذا وانتو قبل سنة دفع نسمع لو جتني أكملتي آبي نوني الرا meeshaa xalabachuu dandeenya kajedhu isin agarsiisa. Jalqaba irratti Play Store keenyaan seenna. Erga Play Store keenya seenne noonu jennetti barreessina. Yoo noonu jennetti barreessine ana waan buufadhee jiruuf isin install gootanii buuftanii ana open jedhaani haala kanaan na dhufa jechaadha. Kunoo seenee jira. Aappii bareedaadha. Meeshaalee quality namaa fidaa. Wantoota hundumaa bilbilas ta'e waan barbaadde manatti sii fida. Kuduraa ta'e wantoota garaagaraa wanta nyaatamus jechaadha. Wanta dibatamus uffata saala kanaan sii fidaa waan gaggaarii namaaf fida. Aappii bareedaadha. Haala kanaan xalabachuu dandeettanii akkamitti xalabanne isa jedhamu isinitti agarsiisa. Ana hordofaa isiniin jedha. Erga install goonee gabbuufne asirratti bakka kana jechaadha wanta barbaannu irratti barreessina. Ana fakkeenyaaf haala kanaan bakka sarchi kanatti waan barbaannu irratti barreessineeti ilaallaa jechaadha. أبوتو جرانيف زين الحافظين نبدا أفتديني رحمتك ديني
أما سلسول جدت وان بربادة والله يحب المحسنين قولي ربي قدها نما واسي توجتي على هنا وان بربادة يون جرى انجرو سنين جرانين يو ورقم جتنا لا لا ياتك يا قدا نمو مكامتك بربي قدان اتنيت بشان قباك إبدا أركت وهندا قبض قرآناني نبدا على كنا سرسيقونا فكنا نما هيرجرو جريتي بريسو جرا هيرجرو نمان هيدون بيتني أبا مولو جرمي لين بيكما واحد جدي بكما حال سقافة نادفة أكاتا دبنا إسا فايدة سامي داسا إسينت أغرسيسا أما فوجينا تلمنو على كنان إسا كان رقد دوفتن جتادا أفكين يافي قرشين إسا هاقم كجري ولالتن أسيتي كنو قرشيس ريالة جدا قرشي سمتان ريالة ددمي تربا في سانتي بسقلتن يشاني ريالة بيا سعودي جتادا أكما بيا كيسا جنجرتاني إسينت هما كانت أنا جلا كانت استيسا وياسي دفسين جدا ماي ددمي سقالي جياما كيسا جرو إنجليزي كما لما في ددمي لما كان جيش نفا ويا ددمي سديتي سيدو فجدا رفكين يافي ويا ددمي شاني ويا سربودة دفا يجان كنافو يو برباني وانتا كان هن طلبنا جتي اتيادي وهندا وان بربادس كيسا فلتي gosa barbaadu waan itti barbaadu hundumatu jira waan ta'eef meeshaa barbaadu hunda itti guuttattee xalabattee laallattee erga kaatee booda maal akka gootu sitti agarsiisa. Dibata garagaraatu jira, zayitii rifeensa waan hundumatu jira. Haala kanaan waan barbaadde xalabachuu dandeettanii jechuudha. Anam kanaafi tokkuma kana sinumatti agarsiisuudhaaf haa ilaallu. Akkasitti meeshaa kana qopheeffannee kaane aadi ka jedhu kana tunda isa jalaa kana jecha inni argitan jedheetuma yaada. Aadi jennaani haala kanaan nu fida. Haala kanaan bakka kana nu fida. Bakka kun maal jedha Arabiyyaa jedhama akkasumatti beekan amma tasa ta'e lama waan xalabee jiruuf kun yoo meeshaan keessanillee osoo dogongoraan meeshaan wal fakkaatu lama ta'e bakka kanarraa lama jedhee isinii fida. Amma haga sadii si oofa anama tokkoma qofa waan barbaaduuf tokko jedhaan kun dura asitti 55 naan jedhe amma 27 fi saantii 95 naan jedhee jira. Erga haala kanaan meeshaa keenya waan barbaannu hunda itti guunnee xumurannee booda isa dhumaa kana tunna jechaadha. Kun isa gari jallaa kan asitti hin tunna haala kanaan nu fide jechaadha. Imeelii nu gaafachuu jira. Imeelii nu gaafata. Imeelii kana asitti waanuma barbaanne jennee fakkeenya nama waanuma isuma kana xalabuuf waan barbaaduuf Omar jedheetti guuta fakkeenya haala kanaan itti guutee jira jechaadha. Paaspoortii illee waanuma argite itti guutuu dandeetta. Dirqama paaspoortiin 8 ta'uu qaba malee waan biraati miti. Cheekimaa fi anamma waanuma barbaaduuf didutti jira. Paaspoortii kan ta'e sirrii miti siin jedha yoo sirrii hin taane jechaadha. Kitaabban adda addaa keessatti argama waan kana ulamaan baay'ee barreessanii nu badhaaftee diini rahmata keetiin qubsumni waawiyyaa gaafa san shaamirraa lafa qonnaa wahee qaba madiinaarra ooyiruu abdallaa abdu zubeerii walbiraa gabroonni waawiyyaa bakka adda addaarra facaasuuf bobbahar lafaa meeraarra asii fachi laallee bitaa fi mirgarra lafa midhaaniirra hojjetaa oolanii
نبدا تديني رحمتك ديني asitti maqaa keessan barreessitanii waanuma argitan jettanitti barreessitan fakkeenya waanuma feetan jettanitti barreessitu. الراس قودني كريلا فزارة كانت جلا بلسني ميدان زارة الردي ما هو لوام ببقلرة عبد الله بن زبير عمرين صادر درا دلني كلام فدته جرجرة أركاري تنتهي بريس وامرة جدي ولا قرة انت يا بوداني نبدا تديني رحمتك ديني سينا كان عيد القرن وديس عبد الله نهاري دانت يا بريس ججها ما جدد لني جبيس وعي هذا سافا تكيت بريس هاتي معاوية عندي دودا كيس haala kanaan guutee jira amma waan hundumaa xumuree jira jechaadhaan naabanamee jira lookishiina ergisiin jira haala kanaan si gaafate jechaadha. Erga haala kanaan si gaafate lakkoofsa bilbilaa kan itti guutisiin jira lakkoofsa manaa asitti si gaafate kuno asitti lakkoofsa manaa si gaafate lookishiin ofuma isaatii barbaadee fudhata jechaadha kuno anama kan ittiin goonne ofuma isaatii waan hundaatti guuttatee jira lakkoofsa manaatti barreessita. Erga kana goote booda وإذا تلايان كي يسبر الجهسة جبي كي لا لنسيب رفض كوبهسة إرجمات كنّي هاري دانغ جهسة إرجمي شالكاني كويا دمجهسة دايته براجهسة بودا تلاياني نبدا أفتديني رحمتك ديني يركان كويت معاوية برجعو إلى لرفت دبنا مسكو yeroo jecha isaa hunda dubbisee ka'u galtee dubbiin dallansu jabaate ta'u ilmi isaa Yaziid ijoollee reef lafaa ka'u isa mari'atee murtiin maala ta'u Yaziid baay'ee aaree wayituma dhagahu jedheena qophaa'u daddafee waraanni nu badaaf dedini rahmata keetini akka Yaziid yaadetti hamma balaan ka'u jedheen dubbii kana yeroo kennuun ta'u waraanni dhumminaan amma akka qophaa'u baay'inni isaa mataa yoo madiina gahu kan duddubbeen isaa reefnu biraa ka'u dhaqee mataaf dallaa wayita muree ka'u dhaabbatee walitti kekennaanuun naga'u amiira xiqqeessee garuu na jaan bahu Muawiyaan Yaziid yoo dhagahee ka'u lakkee akkan hin ta'u jedhe ilma isaatiini nu badaaf dedini rahmata keetini. haala kanaan itti guutee xumuree jira jechaadha hordoftoota kiyya. Waan hundumaa lakkoofsas imeelis kallattii argitan kana itti guutee xumuree jira. Okay jedhaani. Erga lakkoofsitti guuttanii koodii isin erge jechaadha bilbila keessan irratti koodiin isinitti erge kana itti guutte kana lakkaatti jira. Obsaan eeggannaa jechuudha ganne koodii nuu fiduufi. Balla ergaa isaatiini nu badaaf dedini rahmata keetini. Ayaan akkanaa dhaqee bira gahe silaa sadarkaan isaa ajaa'iba ta'e utuu har'a tahee wanti ta'u ta'e Muhaawiyaan khaliifaa biyya meeqaa ta'e. Erga lakkoofsa keenya nuu fide jechaadha hiriyoota koo haala kanaan aadi jennee asitti xumurra jechaadha. Fakkeenyaaf koodii qofa tafee koodii kana qofatti bita daqiiqaa hedduu waan lakkaa'utti jiruufi viidiyoon keenyatti dheerata waan ta'eef seef kan jedhu kana isa jalaa kana tunnee achi booda dhalabannaa jechaadha. Achumaan